Wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Har'a waan haaree takka Google keenya stop ta'e, Google Play Store jechuun Play Store nu banamuu dide, yoo barreeffama "unfortunately Play Store" yookaan "stop" ta'e nu banamuu dide jechuudha. Setting keessa seenna. Setting keessa seeneeti app manager kana seenna. As keessaa bakka Play Store jiru dhayna. Play Store jiru dhayneeti, bakka Play Store jiru dhayne, Play Store dhadhoyne jechuudha. Play Store dhadhoyneeti as keessaa storage keessa seenna. Storage keessatti clear cache waan jiru kana yookaan clear data waan jiru kana alaatuun hojjisne jechuudha. Kanaaf hojjisna, kanaas alaatul goona. Clear data kana ni hojjifna, kaanis clear cache ka jiru kanaas delete goona. Akkasin nuuf qulqullaa'aa. Hogguu kana keessa seennee waan kana keessa jiru hundaa irraa hiine, deebi'een nu qulqullaa'aa jechuudha. Deebi'een waan gabbuufachuu feenu nu gabbuusuu danda'a.